Eda waan tokko wanni nan eegaleef tokko hin jiru sa'aatii sanatti hin beeku waan ta'eef jechuudha. An achi gadiin bu'ee bilbilaan qubuma wal qabna. Namittiin ani waa'ee viizaa kanaa wal qunnameeni qaaman jirti. Qaamanis fidachuu ni danda'a. Warri Kaayiroo keessa jirus dammoo qaaman dhaqee isheellee gaafachuu ni danda'a. Namni viizaa san dalagee ni jirti. Ammayyuu jechuudha. Kazaan akkana jedhee itti namitti itti tole naan jettee gatii sana himte. Birrii isheen baqattuudha ni beektaa. Warri baqata biyya kana akaawuntii Itoophiyaan qabu moobaayil baankingii. Birrii immoo akkuma beekamu uummata Kaayiroo jechuudha. Namitti akaawuntii biyyaa naa kenniin jedheen jalqaba irratti jechuudha. Akaawuntii biyyaan barbaadu birrii asiitiin barbaadaa naan jette. Ka viizaadhaa as deebisee fi kenneef namittiidha jechuudha birrii sana yeroo sanatti. Sumayyaa walumaan fedhuma isheetiin naaf gootu malee naan jette jechuudha. Akkasitti erga namittiidha kenneefi raawwadhee viizaan ishee ba'ee Sumayyaa qophaa'in jedheen. Qophaa'i tole naan jette. Hanga kanaa piroofaayilii kiyyarraa suuraa kenna wayiitu jira. Namni ishee nikaa godhate kun jechuudha. Sumayyaa lakkoofsa ishee kanaa naa kenni naan jedhe. Ilaa lakkoofsa namaan kennu ustaazan jedheen. Laa intaluma akka kanaa kanan abjuun argee naa kennitu malee naan jedhe. Ishee abbaan heeyyamsiisin jedheen. Isheedhuma heeyyamsiisee lakkoofsa isaa kenneef. Waliin haasa'an. Ana na gaafatte. Ana miidiyaa irratti malee keessa isaan beekuun jedheen. Haala miidiyaa irratti ittiin beekumoo akkanan jedheen. Namni sun nama miidiyaa irratti beekama. Kaza walii galanii nikaa godhanaa naan jette itti yaaddeen jedheen. Kalas baqanan godhanaan jette hayyee ergasii walii galtaniin jedheen. Akka as dhufuu iddullee namni sun yeroo sanatti ni beeka. Isarratti illee sagaleen hin qabu. Kazaan birrii tikkeetti isheen galfattee namitti waan hundaa xumurtee namittiin asitti badii hin qabdu. Isa kanas waan kana dalagdee namitti mataan ishee akkuma teechetti jirti ni jirti. Yoo barbaachisaa ta'e fidachuu hin danda'a takka. Lammaffaa irratti dammoo nikaa godhatanii gaafa nikaa godhatan sana guruuppii hidhinaan jette. Guruuppii hidhinaan jettu isatu si barbaada waan ta'eef barbaadamaan si hidha. Ani akkamittiin guruuppii si hidha innumti yaa hidhatun jedheen. Guruuppii sana ofuma isaaniitti hidhan. Hidhanii ka'aniitiin anallee aadirratti na godhan. Gaafa sanni kaaniin godhan. Gaafa deemichi ishee dhagahuu ga'u deemuun barbaadu naan jette. Isheen jechuudha maaliif ennaan isatu na dhoorge naan jette. Isallee karadhe. Waan biraa miti seentee bahuu ni dandeetti. Torban sadi ta'uu ni dandeetti maaf dhoorgitaniin jedheen. Laa anis biyyuu barraa hin fudhadha akka isheen deemtuun barbaadu naan jedhe. Isheen illee deemuun barbaadu naan jette. Guyyaa hedduu irra deddeebi'ee gaafadhe. Asii namitti dammoo tikkeetti kana viizaa kana hojjette maalan jedheeni haalli nageenyaa xiqqoo sirrii miti. Naaf obsiin jedheen. Tole naan jette namittiin. Ati eegaa ati dhiifama kaayisillee waan gaafadheefi. Eega jaarsi dhoogge ati waliin fidi jarru walitti dhufi jaalallee bal'aadha yaani eega jaarsi dhoogge. Cinaa dhaabbataan ture jechuudha. Biyya namaan deemanaan jetteennaan. Waan isheen qatarratti ishee gargaaran ture. Hatta isheen onlaayinii irraa yoo dhabamte nama onlaayinii irraa Itoophiyaa fayyadamuun bilbila kanarratti bilbila akka isheen onlaayinii irra galtuun jedheen. Isheen biyya namaa ta'e akka nama Itoophiyaa jiruutti na dubbisaa turte jechuudha. Biyya alaa jirti garuu. Ani hoo paaspoortii kanarratti ergi bakka biyya aramaan deebi'ennaan karaa narraan deemin jedheen. Karoota biyya arabaati jechuudha. Akka biyya jirtu gargaaran ture tokko. Lammaffaa irratti dammoo waan kanarratti ani ragaan qaba waan namittiin hojjette irratti jechuudha. Jechoota jedhame hunda jechoota amma jette kanarratti dammoo ragaa kanaaf fiddu tokkoffaa irratti gareen ani ijaare sana tokko. Lammaffaa irratti dammootiin ani koottu jedheeni guyyaa fi barreeffama wajjiniin jira. Fakkeenya bara 2024 bara 2025 jedhee barreeffama jira. Yeroo jalqabaa sana isheen birrii kiyya Sumayyaa naaf deebisi hin barbaadu kan jettu akkuma viizaa kana natti kenniteetiniin osoo viizaan kun hin hojjetamin naaf deebisi ka jedhu ragaa naaf haa fiddu. Miknaatum bilbilli kiyya kanuma duraanitti jira jetteerti waan ta'eef jechuudha. Okay. Galatooma adde Sume. Warri gaazexeera jirtanillee yoo gaafii qabaatanii gaafattanii dubbiin manguddummaa yoo laalan wal fakkaatti moo waliin fakkaattuu laalanii aariidhaan jechee tokko wal haa kaadan malee dubbiin wal fakkaatti. Isinillee warri jala kana jirtan hundi keessa warra sammuu qabu namoota gurguddaan walitti nu laalaa jira. Sumayyaan anamma
warra asirra jiru manguddoota wannoo kennaa Sumayyaa ati jaarsatti barbaadetu biyyas alaatti ofoo jettee homaa rakkoon qabu garuu nuti wanni sirraa barbaadnu tokkoffaa tikkeetii balasan keessa maqaa isiitiin murteef ragaa biraa guddaa icciitii keessa hojii nyaattee hojii dhuudan hin barbaachisu. Ragaa yoo tikkeetii san qabaatte homaa rakkoon qabu hojjatte isiituun dhufin illee achirra dhaabatanii wannoo ta'a. Ragama sirraa barbaada namitti miti namni akka hiriyaatti illee walii gala waan ta'eef ragaa tikkeeticha qopheeffadhu. Lama isiin ofii hafu yoo dandeette abbaa manaa isii ka jireenya keenya keessaa bahi jedhee yoo dadhabde mootu sagalee isaati kanuma kun lamaanuu siif gahaadha. Sumeen amboo mootu ati namni nama dura xiqqashoo umriin namarra jiru waa hunda namarra hubannoo qabu namaa filatuun abbaa manaa namaa filatuun biyya namaa filatuun oma hiriyyaan kalee walii qabdu sanillee karma sanitti hubatta waa'ee heerumaa nama sheekaa si ilaalu biyya faranjii si ilaalu karuma kanaan hubanna ummanillee akkasumatti hubadha namni hiriyyaan waa marate wallaa akkasi nuti araara barbaanna waan ta'eef anamma namni hiriyyaa gee tokko maarqosoo dhufe asli haadha faaxees fuudhuu fi kaayiroo jirtaa miti naan jedhee yoo taateef hin taatiif jedha yoo siin taane siin taatu amala akkana qabdiyyaan fakkeenya lamisaalee no malee noo kun keenyatti maqaa jara lamaanii kaaftannan jedhina for example no Ameerikaa jira biyya kanan beeku dubartii as jirtu osoo na gaafate amala isiin qabdutti hima maaliif arri duniyaadhaa boru akiraadhaa jechuun qabrii qaba qabrii kophaa kiyya ta'edha namni yoo na gaafate odeeffannoo qulqulluu namaa kenna achi qabii as qabii kayoo dhaqee gaafatan ittiin saalfan kayoo boru dhufe arguu jechuudha sunuma akkasiititti hubanna. Namni sun bakka san haa jiraatu haa jiraachuu dhabuun nasiiba kanatti hubadha. Sumeen yoo tikkeetii maqaa isiitiin jiru lakkoofsa nambaraa wannoo keessa jiru kafiisaa onlaayinii sarara keessa jiru tiimii isa wajjiin jiru fiddee homaa rakkoon qabu birrii dallaala nyaate yoo qabaatte amma tokko mucayyoo yoo qabaatte wajjiin gargaartaa. Yoomchi yeroo koo qabaatte yookaan yoo jireenya bareedaa irraa siikaatti illee jechuun waan ati nyaatte hin qabdu. Kun kanumaani warri gaasira jirtan dubbii jaraa kana dhageettanii wanni gaafattan yoo jiraatte fi yaanni kennatan yoo jiraatte obbolaa lamaantu wal dhabe waan ta'eef Abbo Musaaf carraa isinii kenna dura Abbo Mu'aas dhageettanii. Ani deemaatiin jidduutti hospitaala hojii deemaan deebuu jira dubbii dhibbarraan dhaggeeffanne beektu amma kaayatuma amma yaa guutuutuun dhaggeeffanne Sumayyaa duraa malee. So jarri kun akka jedhan waliin turan Sumayyaa lachuu. Dubbii Sumayyaa eega dhaggeeffattanii aarii keessa jechoota wal haa gurganiyyuu malee wantichi sirrima hiriyyaa ta'uun. Fiidaa walii hojjetu birrii walii kennuun jaarsa walii filachuun biyya kaayiroo filachuun Yuuroop filachuun sirrima. Kuni waan fuudhaaf heerumaa keessatti namni waluma gaafataa biyya deemus wal gaafataa kun yakkaa miti nama sobuu miti. Yani kottu biyya tanaan jira jechuun san waan gartee himatanii mitiilleedha. Amma ijoon isaanii waanuma birrii kana malee fuutee heerumte abbaa manaa san osoo heerumuu baattee na nyaatee na shawwadeette san himachuu hin dandeessisiileni. So amma waanuma jidduu birrii tana. Birrii tana kallattiidhaan itti kannite moo namatti kannite moo ragaan itti kannite kunis waan ifa addaanaa ba'uu qabu beektu. Akkaawwantii Sumayyaa asirratti dubadhu marqas. Akka namni baay'een isii hubachaa jirutti ijoo guddaan eessa jirti ka jedhuufi bakka qarshii sana qarshiin sun yoomitti kenname amma Sumayyaan tasfaayee ka jettu. Qarshiin suni dhuguma dhufeera. Garuu viizaa sana hojjedhee tikeettii kuteetan kana gidduutti mucayyoon erga viizaan sun hojjetamee xumuramee booddee yaada jijjiirte. Dubbiin achi jirti. Dhugaadha yoo erga viizaan hojjetame wanti sun already birriin kenname yoo mootummaafis kaffalamu abbaa barbaadisa kaffalamu hojjetamee lafa jira jechaa jirti. Erga hojjetamee lafa jiraate. Isheen kana gidduutti yaada jijjiirte ani immoo birrii sana eessaa fuudheen deebisa yaada akkasii of keessaa qaba akka nu badhetti. So waan sana mirkaneeffachuudha jechuu barbaadeeti. Itti fufaa Ayyee anis Sumayyaa Ambooti dubbiin Sumayyaa Amboo. Sumee Amboo eega Sumayyaa Amboo hojjeta. Ameera hojjeta. Sumee Amboo dhagaa jirta.
Eega Sumayyaan yaa fiizaati hojjatte isiinuu kaayiroo kootu siin haa jettu atuu haa hin deema jettu waliigallaanuu biriin ergame karaan isii kunu dhugaasii fakkaatee atuunu haa jettuuni waliigalte rageettanii birrii 240 baafte eega fiizaan si hojjamee tikkeettiin sii muramee maaliif hafte? Dhaggeeffadha sirrattis deebii. Gaafa ustaaza sana walitti na fiddu kaayiroo dhuftaatii siifan hojjedha jette. Soome akkam ta'a silaa heeruminaan akkamitti immoo heerumiyettaa si viizaa hojjetaa jirta maalidha naan hin hojjedhu qoy garuu immoo akka namni sun siin shaawwanne anillee atillee ragaa lafa kaayyanna maal jettaan gaafa nikaa godhamte akka ustaanni sun boodallee rakkata sitti godhee biyya keessatti siin ganneeti biyya keessatti akka hin rakkanne anillee akka waan waraqata si hojjedhutti sagalee ragaa lafa siifan kaa siifan ergaa atillee ragaa lafa kaayyadhu ragaa maal jettee lafa kaayatta maal jettee rikoordinaa qabda baqqaan kaayiroo afeeraa kaayiroo hin dhufu jedhiyetti ayyee jedhee ka'ee eddanni kaa godhame Sumayyaa birrii kun deebisi kan jedheen birrii maaliin si deebisa kun akkana itti miti ennaa sana si kadhadhee dadhabee hin diddee miti naan jette Sumayyaa akkana waliigalteen keenya akkana waliigalteen hiriyaa duramaaf akkas naan jetteen jedheen tayyib edda akkas naan jette fidi viizaa hojjette fidi tikkeettiin jedheen tikkeetti fiduu didde achumaaniin hawwasa biriddiinitti dhaqee himadhe meeqa sirraa nyaatte naan jedhan 220 ennaan birrii haga kanayyuu miti kaayiroo dhufuuni Medikala tele sagalee naa qabdanii jira biraan qaba medikala birrii 20 baas birrii 20 medikaalli viizaan birrii 100 tikkeettiin birrii 10